siifan. Situ na boodem deegaa joraa kophaa odeessu nama samii gurraacha qubaan taa'ee addeessu akkan wayiitti hin galleef yaadana keessaa fuutee akkan hin bayyaannanneef inni kan goonanii. Naaf hin galuun waa'een koo gaafadheen deebii dhabaa ani nooluun miilana cabeeram caba jabaa akka lafaan kaanetti hamilee koo cabsitee guyyuu aadaan marmaara waaqaaf bindiite. Nan bu'aam nan wawwaadda yaadaan kophaa gubadda quba nyaadde alanfadheen dakkatee qimbilchaadda of biraas nama hin qabu nan deebisuu sossobee ofirrattan fincilaam haaloo ba'us daddabee dubbadhee sin baafannee garaatu na gubatee akka namatti hin siqneef wayi laphee koo jijjitee natti daddeebi'ullee addaam inni miilana beekuu baadhu sakan kee ani hin bahun barani. Ija guutee ilaaluuf nama akka kun sodaadha salphinaan mataa buusee maquma kolla gadda na waamani na waadhu natti siqan nan fagaadha argaa namaallee jibbee kophaa golaan maraadha imimmaan soora kootee halkaniif guyyaa cobsaa wennoon onnee taraaree fonkootu mee bulleessaa lallabee wocee kolfee harka samiit facaasaa daddacha murtoon qabnetti tiqiidhaan of rakkisaa yookaan mana qallattu qalbiin fuudhee na joorsaa isa na eege yoo dhabu gaddeen cabee calleessa. Deemi naan jedha lafa dhaquun moon beeku biyyannaan galagala kun abaarsa moofofuu maqaaddee sokkuu yaada akka lamuun deebine kan rakkoo cufaa godhee akka naman argine natti daddeebi'ullee addaan minni miilana anoo natti ulfaattetti ani hin ba'uun baarana.